Assalaamu alaikum warahmatullahi. Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jira jirtuu bakka jiraattan isin. Jirra, akkamanti. Gaafis gaafachuu fedha haadha Faaxee. Jaalallee qabdaa? Ani jaalallee qaba. Hayyee, maashaallah, jaalallee qabdaa. Mee maqaa isaa nuuf himuu dandeetta? Hicciitii abbaa manaa kan keetii. Oo, icciitiidha? Okay, rakkoo hin qabu. Okay, haadha Faaxee, gaafii kiyya lammaffaa, mallattoo dhiira naganuu fedhuu yookiin jaalallee naganuu fedhu tokko mee maal agarsiisa? Dhiirri tokko yoo si ganu guyyaa irraa message sii barreessu irraa gadi bu'a. Dhiirri tokko yoo si ganu silkii guyyaatti sadi sii bilbilu irraa tokko yookaan lama si deebisa. Dhiirri tokko yoo si ganuu barbaade jechuudha time isaa. Dhugaa keeti. Hayyee, dhiirri ati balaaleffattoo yookiin jaarsa akkanaa kana hin fedhu kati jettu mee dhiira akkamiiti nuuf himi? Maatiin jiraatu yaa Rabbi narraa qabi. Ati hin dandeetta, Rabbi kiyya. Yaa Rabbii kiyya, dhiira araada garagaraatiin, dhiira suusii garagaraatiin jiruun isaa laaftee, jiruun isaa tabalaashaate, yaa Rabbi narraa qabi, ati hin dandeetta. Yaa Rabbii kiyya. Dhugaa keeti sana, anis akkasuma. Garuuyyuu galtee jirta jedhanii, Rabbiin nagaan baga si galchee. Amma hoo eessa jirta? Haga galtee biyya keessa, Oromiyaa keessa jirta? Kutaa kam jirta? Amma maal gochuu jirta? Mee nuuf himi. Bahaa dhihaa kabaa kibbarraa Baalee dirree Sheek Huseen jirra. Bahaa dhihaa kabaa kibbarraa Baalee dirree Sheek Huseen jirra. Biyyoo maraa itti yaane hoo Baaletti muuda dachaan. Oh, Baaliyyoo jirta? Baaliyyoo, ayyee. Okay. Faaxee kutaa lamootuun hanga walitti deebinu nagaa turii, boqonnaa bareedduu ta'e argadhu sin jedha.